በቃ ሲጀመር እኔና አንቺ እኮ እናሳዝናለን። መዋደር ታድለን፣ መፋቀር ታድለን መቼ አንድ ላይ ያለን። እኔና አንቺ እኮ እናሳዝናለን። ፍቅርን ያህል ትንፋሽ ሲገፋኝ ሲገፋሽ ጨዋታውን ትረካውን ላንችልበት የዚህን ዓለም ሰው አንደበት እንዲያው ዝም ተባብለን አለን። እኔና አንቺ እኮ እናሳዝናለን። ጠንክረሽ ካላጠነከርሽ እንዴት ነው ጠንከር በይ። ይሄ እኔ የጠነከርኩኝ አይደል? እ? ይሻላል ሕሊናን ከመሸጥ ሕሊናን ከመሸጥ ጠንካራ ነሽ። ጠንካራ እኮ ነሽ አንቺ። እ? ጠንካራ ነሽ። እሺ ዛሬ ደግሞ የደስታሽ ቀን ነው። እንደሱ አትበለኝ። ደስተኛ ነሽ። እ? የህይወትሽ ሁሌም ደስተኛ ስትሆኚ እኔ ነኝ ያሰብሽሽ። አንቺ ደስታ የኔ ደስታ ነው። እሺ? እ? Yoo harka fuunee jaallatamuuf kabajamoo hordoftoota hawwii Oromtiitti akka fayyaa keessanii nagumaa jirtu nageenya keessan badhaadha galata Waaqayyo. Nagaa keetti biyya jirtanitti nagaan Waaqayyo isiniif haa ta'u jechuun jaalladha. Har'as deebi'ee dhufeera. Ana hawwii Oromtiitti tuubi. Namni akka ijoollee lamaan kanaa wal jaallatu utuu wal jaallatu fedha Rabbii immoo yoo ta'u didee adda ba'uu baay'een jiraachuu danda'a. Namni yeroo waggaa dheeraa wal jaallateef yookaan sababii wal jaallatuuf tokko hin ta'u. Ijoolleen kun lamaan ሰላም ፍቅር akkuma isin ጤና argitan በያላችሁበት ውድ akkuma የኢትዮ isin መዝናኛ argitanu ቤተሰቦች፣ ትንሽ ዛሬ አንድ አስቸጋሪ ነገር ነው። ያው ታውቁታላችሁ፣ ምንም አዲስ ነገር የለም። jaalalli በቤት ላይ lachan የተከሰተውን turan ነገር ሁሉም ሰው የሚያውቀው jechuudha. ነገር ነው። ከዚህ በኋላ ካሜራ ላይ አልቀርብም ፈቃደኛ አይደለሁም ብሎ ነበር። ግን ያው ግዴታ ሮቤል ያው ያለውን ነገር ታውቀዋለህ። ተመልካች እያንዳንዱ ነገር እየተከታተለ ነው። ሮቤል የት ደረሰ፣ ሮቤል ምን ሆነ የሚለው ነገር ማወቅ ይፈልጋል። እና ያው በጣም Roobeeliin ያስቸገርኩህም jedhamu kun የተጫንኩህም ለዚህ ብዬ ነው። gurbaa isa ተመልካች bira በኋላ እኔን ነው dhaabatu kana የሚጠይቀው jechuudha. የሮቤል ጉዳይ ምን ሆነ፣ ሮቤል እንዴት ነው እያለ ያስጨንቀኛል። እና ሮቤል Isa bifa ተመልካች ደግሞ uffata ያለበትን kaartoonii ነገር ያው uffatee እየረዳንም ያለው በሱ jaalallee ኮሜንት ላይ እየጻፉልን mucayyoo ያለው ishee እና amma ለዛ ነው በደንብ አስጨንቄ ati እዚህ jechuudha. ያመጣሁት ያለውንም ነገር እንድናወራ Garuu ያደረግነው እና fedha እስቲ ያው Waaqayyoo hin taane ተመልካች የምትለውም ነገር ካለ እና አሁን paartii ያለህበትን tokko ጉዳይ በጣም እየተጠየቀ ነው። haga እንዴት ሆነ sadii እየተባለ waggaa afurii gadhiifameera. ልክ ነው። አይ Inni በመጀመሪያ kun isaarraati jechuudha. ሰላም Har'a gadhiisan ልላችሁ isaa lama እፈልጋለሁ። ውድ dura. ቤተሰቦቻችን እንዴት ናችሁ? በዛሬ Baay'ee tokko ደግሞ ani ካሜራ ላይ imimmaanii nan አልቀርብም ምናምን dhaggeeffadhe. ስላችሁ ደግሞ በሌላ ነገር Dhugaa እንዳታስቡ። Waaqayyoo imimmaan ትንሽ qabachuu hin dadhabe ስሜቴ jechuudha. Baay'ee tokko ወደ ራሴ nama ለመመለስ ajansiisu. Adda አስቤ ba'uun ራሴን በቃ jaalallee lachan እንዴት ነው kanaaf waan hin የሚባለው malle ራስን ትንሽ ማዳመጥ አለ ta'e እንደዛ ፈልጌ utuu ነው። jarri wal አውቃለሁ ጉዳዩ jaallatanuu ሁላችንም ሆኗል። ይሄ yeroo ጉዳይ itti የኔ ብቻ ጉዳይ loliifni አይደለም የእናንተም ጉዳይ ሆኗል እና biyya keenya keessa ስላስቸገርኩ jiru ይቅርታ። sanatti የእውነት adda በክፋት faca'an አስቤ ወይ ደግሞ jechuudha. ሌላ ነገር አስቤ አይደለም። ከዚህ በኋላ Akka ደግሞ አሁን du'etti ሳስበው itti himame mucayyoo ያለውን ነገር sanatti ሁሉንም ነገር erga አብረን ከውድ itti himame ቤተሰቦቻችን ጋር ሆነን baay'ee ምናየው ይሆናል። abdii kuttee ብሌንም እንግዲህ of በጣም ajjeesuudhaaf ተጎድታለች። illee ባይዘ ብሌኒ mokkortee maatiin እንደ ishee akkasii wajjin እንደ ishee wajjin ሴቶች cinqamaa አሁን turan አልቅሰው himu ይወጣላቸዋል jechuudha. ምናምን አይደል? እሷ ስትጎዳ Garuu የምር ነው የምትጎዳው። በቃ ቶሎ አይወጣላትም። gaazexeessaa በቃ ለብቻዋ ማብሰልሰል ነው የምታውቀው። በር ዘግታ Itiyoo ብቻዋን Maznaanyaa isa ማውራት ራሱ jedhamu አትፈልግም። kana በጣም gaazexeessicha ከሚቀርባት ሰው ጋር ካልሆነ ወይ yoo ከኔ dhufe ጋር amma akkaru ወደ በጣም ደስ akka ከምትለው ጋር barbaadamu yoo ካልሆነ godhamu የውስጧን ነገር gurbaan ማውራት argame jechuudha. አትችልበትም እና ትጎዳለች። በዚህ ሰዓት Akka በዛ waan ሰዓት በጣም ነው haaraatti የምትጎዳው እና እኔ እንጃ erga inni የእሷ dhufe ጉዳት ሳስብ እኔ akka ያመኛል waan የእውነት። haaraatti jaalala ergasii waliif qabanu itti fufuuf ture. Garuu yoo inni dhufu jechuudha. የእኔ ጉዳት Yoo inni dhufu mucayyoo nama biraatiif kennanii jiran jechuudha. Isheen immoo garaa isheerraa kan jaallattu gurbaa kana jaalallee ishee jalqabaati jetti. Innis akkas jechuudha. Akka malee wal jaallatu kennamteetti yeroo inni dhufu. Garuu isiin ammas isuma jaallatti. Eessuma isiiti kan guddisee eessuma isii dhaqanii kadhatanii maatii ishee wajjin maatii koo wajjin ishee kenneera isaaniin mari'adhaa jedhe jechuudha. Akka hin eeyyamne itti manatti fakkaata. Bakka har'a beelloo safarsiisaa fi yeroo wajjin dhaqee jaalalleen ishee yeroo jalqabaa jechuudha. Utuu hin jaallatiin fedhii maatii guutuudhaaf eessumnisis akkamittan kennee ka'ee hin ta'u jedha maatii wajjin kennee jaraan mari'adha jedhee erga ta'uu didee immoo isheen isa kana jaallatti fedhii eessuma kootiin ala immoo waan hin gochuu danda'u hin qabu aarsaa baay'ee natti kaffalee yeroon itti of ajjeesa jedhutti na wajjin cinqamaa ture. Kanaafiyyuu yoo inni tole naa jedhe jaalallee koo isuma kanaan kan jaalladhu onnee koorraa jetti jechuudha. Inni jaallata jedhanu kun inni ishee kaadhimate kun qaama wal arganii hin beekanu viidiyoodhaan waliin haasofne jetti garuu fedhii eessuma si guutuudhaaf jette akka ishi jette ibsite jechuudha malee jaallattee miti. Yoo mucaan Roobel jedhamu kun dhufu immoo jaalallee addisii ta'e እንደገና naqabe jette jechuudha. Gara isaa deebi'uu barbaaddi garuu eeyyama eessuma ishee feeti jechuudha. Waliigaluu didan natti fakkaata. Isuma eessumni kaadhime sanatti heerumuudhaaf Roobel jaalalleen yeroo jalqabaa immoo ishii yeroo isheen rakkattettis yeroo gammachuu isheettis an biraan dhaabadha. Baqa gara hundaan mokkoree dadhabe jechuudha homaa tokko hin taane. Isheen immoo gammachuun koosii si biraa fagaadhee gammachuu argachuu hin danda'u jechuudha. Viidiyoo isaarraati sakaleessa gadhiifame akka imimmaanii baay'ee tokko nama azzansiisu har'a beelloo safarsiisuu fi dhaqaa jiran jechuudha. Mee hojumaan kan laallu ta'a. Jaalalli dhugaa akkam fakkaata? Badaa miidhameera gurbaan kun illee akka malee jechuudha. የኔ ፍቅር Akka malee dabbaramte bakka gammachuu hin qabu keessatti hin boossi, hin gadditi, hin beekan akkasiin gaa'elicha itti deemsiftu naan galleen. Heerumtus fedhii eessuma sii guuttus akkasiin wajjinitti jiraattu hin beeku. Qalbeensi gurbaadhuma kanarra jira waan ta'eef. Bakka boochuma bichaa innis isiinis. Utumaa nama laphee jabaa qabu ta'ee nama garaa laafu ta'ee isuma kaadhimate sana viidiyoo argaa waan ta'eef utuu gidduu jaraatii bahee gaarii jedheen yaada. Maaliif isiin dhugaadhaan kan jaallattu jaalallee ishee kana jechuudha. Isa eessumni kenneef osoo hin taane. Jaalalli immoo farankaadhaan bitamuu miti. Waan namni fuudhee giddiidhaan laphee namaarra kaa'u miti. Jarra kana wal jaallatan ijoolleen kun utuu adda bahuu dhiisanii baay'ee tokko natti tola natti. Dhiphatteerti jechuudha. Mucayyoon akka malee dhiphina addaa keessa jirti. Gammachuus yeroo gurbaa kanaan wajjin bicha jirtu gammachuun fuula isheerraa beekama. Amma sababii qophii cidhaarra jiranuuf gaddan malee yoo isa argite bakka amma biraatiidhuma taatee ifte jechuudha. Gammadde. Innillee akkas. Ilmoon dhiiraa tokko yoo akka kanatti boo'ee haqiiqumatti dhugaadhaan ishee akka jaallate ibsa jechuudha. Baay'ee tokkos miidhameera. Of jajjabeessuuf mokkoruutti jira garuu hinumaan danda'u. ትወጂኛለሽ አይደል? Bakka kan isa kaadhimate sana viidiyoodhuma jaraa kana yoo ilaalu garaa nyaatan naaf hin galle bara. Yookaan maallaqa koo waan itti baase yoo jiraate naa kaffalaa jedheetu biraa galee hundeesse. Maaliif isa kana jaallatti waan ta'eedhaaf. Isaafis waa tokko faayidaa tokko illee hin qabu. Shamarraan jaallanne yoo fuudhe waanuma tokko bu'aa hin qabu. የደስታሽ ቀን ነው። የምትደሰችበት፣ የምትስቂበት፣ ደስ ብሎሽ የምታሳልፍበት ነው። እሺ እሺ ፍቅር፣ እኔ ደግሞ አለሁ እኮ ሁሌ ከጎንሽ አለሁ አለሁ። ይኸው መጣሁ። ለምን የደስታሽ ተካፋይ እንደሆነ ነው። ዛሬ የደስታሽ ቀን እኮ ነው። ቬሎ የምንለቅበት ቀን፣ አዲስ ህይወት የምትጀምሪበት። ግን ደግሞ ለአንቺ እኮ ነው የተገኘሁት። ለምን እሺ ብለሽ የሚሳምን የምትልሽ ነገር አስብ። ለምን ታስቸግራለሽ? እቤት አስቸግረሻል። የሚገባሽ ለምንድን ነው ብቻሽን የምትብሰለሰዪው? በቃ ፈጣሪ እኮ አልፈቀደውም አይደል? ያንን ነገር ደግሞ ፈልገን እንደማናደርገው እርግጠኛ ነኝ። ደግሞ ፈልገሽዋል አይደለም አይደል? ወይኔ ፈልጌው አይደለም፣ አንቺ ፈልገሽዋል። ፈጣሪ ጻፈልን ዕጣ ፈንታ አይደለ? ጠንካራ አለበሽ ድሮ ጠንካራ እኮ ነሽ አንቺ ጠንካራ ነሽ። እሺ ዛሬ ደግሞ የደስታሽ ቀን። ግዴታ እኮ ደስተኛ መሆን አለብን። ደስተኛ ሆነሽ ነው እንድትሞሸሪ የምፈልገው። እኔ ደስተኛ እንደሆን ጠንክረሽ ካላጠነከርሽ እንዴት ነው የሚሆነው? ጠንከር በያ። ይሄ እኔ ጠነከርኩኝ አይደል? ዙሪያዬ ጨልሟል፣ የምታለቅሽበት ቀን አይደለም። አውቃለሁ፣ ባህሪሽን አውቀዋለሁ። አንቺ ሁሌ ለብቻሽ ነው መብሰልሰል የምትወጂው፣ ግን አይደለም፣ እንደዛ አይገባሽም። ደስታ ይገባሻል እኮ ብሌን ማሬ። እሺ በይኛ፣ እሺ እሺ እየሳቅሽ ነው። እሺ ለምን እንደምታደርጊው እሺ Hiree kana jaalalleen ishee yeroo jalqabaa nama biratti yoo isheen heerumuu jettu ishee kennuudhaaf ጠንካራ ስትሆኝ ሳይሽ ደስ ይለኛል። ishee wajjin እኔም yeroo ጠነክራለሁ። እሺ እ maal fakkaata? እሺ ማሬ። ፋዘር ላይ እንዲወጣሽ አልፈልግም። ስትከፊ እኮ ከፋለሁ እኮ ነው። ይሄን አታውቂም? ስጠነክር እኮ ነው የምጠነክረው። እንደሚፈቅድ አውቃለሁ። ጠንቻለሁ፣ እሺ ጠንቻለሁ። በቃ እሺ፣ ፈልገን ያመጣነው ነገር አለ። መቼም ጥሎ አይጥለንም። እሺ ከዚህ በላይ እሺ፣ አሁን ተነሽና ጠንከር ብለሽ የሌለቅ እሺ፣ እሺ፣ እሺ ብለኝ ምን ያደርጋል አልሽ ላይ ቀይረው እውነቱን ተይው ምን ያደርጋል ይቅር ጊዜ ያልፈቀደው ፍቅር እኔም አፈራሁት ሁኔታሽን ሁሉ ሲወራ የሰው አፍ እንዲህ ነው ጠብቂ ራስሽን አደራ ምንም ባላቆይሽ ከኔ ክፉሽን አልየው ባይኔ ደና ይግጠምሽ ደና ደና ይግጠምሽ ደና የሸኘ ደጁን አያምንምና ደና ይግጠምሽ ደና። እኔና አንቺ እኮ እናሳዝናለን። መዋደድ ታድለን መፋቀር ታድለን መቼ አንድ ላይ ያለን። እኔና አንቺ እኮ እናሳዝናለን። ፍቅርን ያህል ትንፋሽ ሲገፋኝ ሲገፋሽ ጨዋታውን ትረካውን ላንችልበት የዚህን ዓለም ሰው አንደበት እንዲያው ዝም ተባብለን አለን። እኔና አንቺ እኮ እናሳዝናለን። አለው በምፈልግ ሰዓት ያሉ በጣም እሺ። ደስተኛ በህይወትሽ ሁሌም ደስተኛ ስትሆኚ እኔን የሚያስብሽ እሺ። አንቺ ደስታ የኔ ደስታ ነው። እሺ ሁሌም በረከት እሺ። በጣም አፈቅርሃለሁ።